Ashama akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyoo isin akkami nagaadha miti nagaa kooti galata rabbii isinis baga nagaa taatanii akkam bultanii maaliif jenna viidiyoo kana ganama waraabaa jira akkam bultan girmoonni gisaniin jedha ani nagaa kooti galata waaqayyoo isin akkami nagaadha miti anis nagaa kiyya inna har'aas adoonii haadha manaa isaa barbaadanii madira sababa jechuun akka isheen kiristaanaa hin kaaneef sababa isheen maatiin ishee akka kiristaanaa akka kaatuuf ijoollee ishee akka kiristaanaa akka kaatuuf kan jedhu deemaa jira. Baay'ee lafa jira jechuudha. Baay'ee lafaa jira baay'ee aarsaa kafalaa jira jechuudha. Akkasii kaahina jaalalaaf akkasitti aarsaa kafaluun bareeda jechuudha. Naannoo akkuma argitan taaskii keessa jira. Nargatamoo hin argatu laata wajjin wallaala warroonni immoo maatiin hafin taane maatii taa'ii saskiraayib godhaayi laayik godhaayi jira viidiyoo kiyya muhammadumaa daawwadhaayi isin hin jedha akka amma kanoo taaskii keessa bu'ee jira awwaara caammoon isa marti awwaaraan jalaafee jira maaliif mandara keessa deemaa jira jechuudha baadiyyaa kee jira amma ishiin dura bakki jirtu sanii baadiyyaa deemte jechuudha. Akka hin dhufiin jetteen akka lolaatti jirti jechuudha maaliif sababa kiyyaan akka waan tokko hin taane akka waan tokko yoo taate ana nan galchuu wanta akkasii jettee lolaa jirti jechuudha inni immoo garuu isuma kanallee hin dhageenye aarsaa jaalalaaf kafalaa jira fakkaata ka jechuun baay'ee xaara jira jechuun baanoo dhuunfaan dhiira miti anuyyuu shamarran achirra darbuudhaaf ulfaataa mataa minni ilaalama jechaanii jirti. Anjaan hin beekuu tinifaatti hirtachuudha warroonni jabaadhu jettanii yoo waan tokko ta'e ani nan galchuu haadha manaa keetiif jiraadhu yoo ijoollee keetiif jiraatte wantoota akkas jechaanii jirti. Asitti mandara safara sanii wanta ga'eef mandara gaafachuudhaaf jechuudha warroota ollaa gaafachuudhaaf barbaadaa jira eeginoo mandhoota kan jara kanneen gaafachuudha gaafate gaawwadha jechuudha ishee bakka baadiyyaa qillatti jechaa jirti jechuudha goobasiidha yeroo gaarabbi jechuudha akkasitti baadiyyaa keessa akkas taa'uun jechuudha motonoo ta'eeti masih galee baadiyyaa hin ta'e maaliifis daaspooruma turte hundi baadi innaa mandara kanneen gaafachuudha hin argatu ilaalla akka inni wanta inni jedhee haasa'u osoo hin argatiin hin galuu bakka argachuun qabaa waan akkasii jechaa jira waan akkasii haasaa jira akka katamaa keessatti jechuudha isa qabanii mattaawaqaa akka gaafatanii kana fa'aa himaa jira jechuudha. Mattaawaqaa gaafatan jechuudha katamaa keessatti garuu immoo mattaawaqaa ittiin agarsiisni paaspoortiitti agarsiisee yaa paaspoortiin immoo akkuma beekamu yaakko Itoophiyaa jira malee guyyaa dhaloota mana akkasii waan akkasiin jedhu kayyaa paaspoortiin keenya jechuudha kan kabiiyyuu amma rakkisaanii katamaa keessa bayyaa baadiyyaa deemaa jira baadiyyaa immoo yaa beektanii bakkuma kamittuyyuu lolli baay'ee jira waan ta'eef biyya keenya Itoophiyaa bakka kamiyyuu sila lolatu jira waan ta'eef amma innuyyuu rakkinni baadiyyaadha jechuudha yaa annaa bachitti paaspoortii intini isa gaafatanii maal akka godhu wanta akkasii yaada jira inuma deemaa dhufte inuma deeman dadhabuu dhugaa rabbitti jechuudha. Wain ada sama ya benar tu syaka satu sih jadi jalan lah ke situ arsa kafala dua anu youth omi kanan dedawa hindedawa na mandaro tu sani si gafan ni maganan nang gafat aja tu awan ini gafat tu sudah tu dah impeko paling sini kok jeter tikut baadiyyaa jira osoo baadiyyaa jira waan ta'eef gamoon jiraate gamoo akkasii kootti siin hin jiru
bakka wanti barreessuma qabu tokko isa san dubbisii kottu siin jedhu ani baadiyyaa qillatti keessa jedhin jira waan ta'eef kanaaf na argattu hin dandeechuu deebii siin jetteerti deebii ishee naqaadhaan nu deebi'i naannoo kiristinnaallee kaate maal rakkoo qaba qomaa rakkoon qabu yoo kiristinnaas kaate ati immoo yaa nagaadhaan deebisiin jetteerti kottu deebisiin jennaa sumaanii nagaadhaan nuuf kottu deebii bakkuma jirtutti wayne ayyuun isa wantana maraatteerti annaa viidiyoo amma gadi fure kana jechuudha guyyaarraa inni gagga fure kana sumayyaadhaan jechuudha sumayyaadhaan akkam yaadetti ibsate jechuudha wayne ammoo malektii maal jedhan jechuudha godheef jechuudha viidiyoo kana ilaalte akka garanaaf laaftuu jechaan jira maaliif tsoomii kana akka dadhabee baadiyyaa keessa akkasitti akka deema jiru akka ishiin garaa laaftuu fi waan akkasiitti jechuudha nama mareera rabbi bahar deemee bahar immoo dabuuba moo jechuudha bakka inni baadiyyaa waliin dhadhaan jira jechuudha dhugaan nama mareera dadhabee jira jechuudha lafis jedhee kanatti dadhabee kufee jira jechuudha maaliif beelmni isin jira waan ta'eef yaa deemicha kanas yookaan irraanfachuu danda'a nuti sumatuma keenya nama warroonni mana madaamii turre kun karaa dheeraa deemuu hin dandeenyu jechuudha annaa yaasuma yaatee laafii fi gara laafii akkasitti hin jabaatiin abbaa manaa keetii akkasitti heerraa kenniin sin jira habiibti xiyyeessamaa innaa wanta inni jechaan jiru akka waan ayyuun jechuudha boota kana jiratti bakkee kana koottatti amma immoo bakkee sanii jalaa sochaateeti jechuudha bakka mashiin koottotta isaan dhufe inni achi dhufnaan immoo ishee argachuu hin dandeenye jechuudha. Innaa ayyuudhaaf illee jechuudha haamsa dabarsee jira ayyuun maaliif baay'ee akka dhibbisaa jirtu viidiyoo isheen gadi furtu maratti baay'ee akka inni dhiphachaa jiran jechuudha akkas ta'u akka hin qabne ayyuutti himaa jira maaliif du'aayinaa godhii mina akkas tsalooti godhi jechaa ni jira innaa kana fakkaata rabbi nagaadhaan si galchu sin jenna kadhannaa naa godhaa jedhe kan tsalooti naa godhaa jedhe du'aayii jechuun yoo kadhannaa jechuudha mifere innaa sanis godhaa fi nagaadhaan naa galchuu nagaadhaan adamana isaatitti ni walaa argu warroonni immoo anaaf maatiin aan taane maatiin haa godhaa subscribe na godhaa sin jira like godhaa viidiyoo kiyya muhammadumaan na daawwadhaa warroonni maatiin aaf taatanii hundumaa waan hunda keessatti kan na jajjabeessitanii galatooma isiniin galateeffadha amma immoo viidiyoon biraatii walitti deebinutti nagaadhaan naaf turaa inaante baadiyyaan kun hin bareedu akka bareedu ilaalan dhugaa rabbi namatti tola jechuudha waa'ee tokko bareeda innaa akkasii isiniin jira nagaadhaan turaa bye bye